Hayee akkam jirtu kun Black Lion Motivational TVT yookaan Black Lion Oro TVT maqaa isaa jirreerra share like subscribe gochuu keessan dagatiin entrepreneurship chapter 2 business planning qabannee dhiyaanneerra jechuudha waliin tura. So we are going to start chapter 2 today, and if you are willing, please follow us. So let's start by seeing the introduction in Maljeda. The virtually to start any type of business or expand the existing one needs to work on it. Hojiin haaraa uumuuf yookaan hojii jiru babal'isuudhaaf waan asiin booda eeruuf deemnu kana guddisuu qabda yookaan irra hojjetuu qabda. Tokkoffaan opportunity identification. Opportunity identify gochuu qabda. Lammaffaa evaluation isaa. Sadaffaa immoo business idea development and prepare business plan. Jaramoon sadii yoo qopheessite business idea kee bareeda ta'a yookaan business idea kee not failure si jalaan siqu jechuudha. So we are going to see opportunity identification, evaluation, business idea development and prepare business plan. Kayedhu kan detailed laaluudhaaf deemna jechuudha. Nu waliin tura. So lack of proper opportunity identification and evaluation, idea development process and business planning are the most often cited reason for business failure. Akkuma reefu eeruudhaaf yaala jirawwan sadii tana yoo guchisuu dhabde yookaan guchisuu dhabuu keenya irraa ka'e failuriin nurratti uumama yookaan failuriin dhufuu danda'a jedhee amanaa jechuudha entrepreneurship. So opportunity identification and evaluation waan jedhamu kun maalidha? Meeqa detailidhaan most authors agree that the initial stage in the entrepreneurial process is identification and refinement of the valuable economic opportunities that exist in the market. Namoonni baay'een yookaan barreessitoonni baay'ee waa'ee business plan irratti barreessaa jirtu yookaan saayinsii qorattoonni garaagaraa na barreessaa jirtu maal jedha? Hojii tokko eegaluu keessan dura identify maalidha? Carraan gabaa irra jiru maalidha? Namni baay'ee kamittiin isaan hojjetaa jiru, kami gabaa bareeda qaba, isa kami ka'ee dura identify gochuun isa duraadha jedha. Lammaffaa without recognition of an opportunity, entrepreneurial process likely to result in failure. Akkuma reefu isin jedhe yoo gabaa keessa baate yookaan gabaa check hin godhin yookaan identify osoo hin godhin hojiitti hangaltu taanaan failure sitti dhufuu danda'a jechuudha. So opportunity recognition is corresponding to the principle of activity that takes place before any business is formed or structured jedha. Luki osoo hojii sanuun hojii osoo eegaliin dur wanna godhuu qabdan tokko businessii kee identify gochuu. You have to business identification. Kana jechuun maal jechuudha? Businessii kee identify osoo hin godhin dur hojiitti seenuu hin qabdu. Hojii tokko calliftee kaatee hojjetu deemu kee dura hojii sana identify gochuu qabda. Gabaa irratti maaltu jira? Namni akkamitti fudhata? Customerii maal argachuu danda'an jedhu qorachuu qabda jechuudha. So after this opportunity identification stage qaba. How to identify opportunity can have a stage. So we are going to see them in detail as we can. So the first one is scanning environment. Second one is opportunity identification. Third one is opportunity development. Is the process of combining resources to pursue a market opportunity identified. Opportunity evaluation. Tokkoffaa scanning environment, getting idea. Maal godhuu qabda? Tokkoffaa environment kee ilaaluu qabda. Naannoo kee qorachuu qabda. Ijaan lallaaluu yookaan observoonni jiru godhuu qabda jechuudha. Lammaffaa egaa observe gootee naannoo kee ijaan laaluun observation yookaan scanning jennaan. Lammaffaa immoo opportunity identification. Egaa laaltee naannoo kee rakkoon jiru maal? Opportunity jirtu maal jedhu ilaaluu qabda. Sadaffaan opportunity development. Opportunity argitee san gabbisuu qabda. Is a process of combining resources to pursue a market opportunity identified. Opportunity identify gootee san gabbiftee resource irra baaftee hojii san itti fufsiisuu qabda jechuudha. Kun maal jenna? Opportunity development. Opportunity development is the main process. Identify goota booda develop gochuu qabda. Innaa develop gootutti hojiin sun hojiitti galaa jechuudha. Don't forget it. The first one is scanning environment. Second one is opportunity identification. Third one is opportunity development. Afuraffaan opportunity evaluation. Miidhaa qaba, faayidaa qaba, eenyutu naa bita jedhu as jala irraa kan laaltaa jechuudha. Opportunity evaluation. Opportunity argitee san develop gootee booda evaluation keessaa profitiin kiyya kana, ga'een kiyya kana, yoo kisaaraatti dhufee kana dhufuu danda'a.
eenyuun na bita kan jedhu san as jalatti qorachuu qabda. Opportunity valuation. So before we are going to start the next sub topic, let's see this one. Don't forget, these are main things, by the way, in order to identify what opportunities are there. The first one is scanning environment. Second one is opportunity identification. Third one is opportunity development. The fourth one is you have to evaluate that opportunity that you get before. Kana jechuun maal jechuudha? Tokkoffaa naannoo kee ilaalta. Lammaffaa naannoo kee argite yookaan sossobdee booda carraa jirtu ilaalta. Carraawwan identify goota. Achiin booda carraa argiteedhaaf resource yookaan qabeenya irratti baaftee hojii sanitti eegaluudhaaf yaalta. Achiin booda eegaluu kee yaaluu kee dura gatii baafattu, gatii argattu, failariistu dhufuu danda'u check goota. Maalirratti? Opportunity evaluation jala jechuudha. So in order to evaluate one opportunity mean getting something better before what you have jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Midhaas gahees kee argattee booda so opportunity failariis si waan beekteef you are better than to do something jechuudha. Kanaawwan irra deemnaan ati you are better to do or start something. So egaa opportunity kana fakkaate. So business idea no maal ta'uu danda'a? Business idea development jechuun maal jechuudha? Business idea inni maqaan business idea jedhamu maal jechuudha jedhamu. Business idea is a short and precise description of basic operation of an intended business. There are three types of business idea. Business idea kan short karee fulaallee jarawwan procession keessa darbe short fi precise description of basic operation of intended business. Business hojjetuudhaaf deemtuuf precise katee short katee identification yookaan description hojii keetu business idea jennaan. Failure hunduu kan procession tarte idea egaa argattee booda business ideaatti yoo ceetu immoo business idea jechuun saraawwan afran fayyadamtee identify gootiitiin fayyadamtee jara sanan kan itti deemtu business idea jenna. Short precise description of basic operation of an intended business jedha kitaabichi. So this is the best thing. So there are three types of business idea. Karaawwan sadiitu jira business idea kan irratti ilaallu. Tokkoffaa old idea, old with modification, new idea. Business idea karaa sadiin ibsamuu danda'a. Tokko kan duraanii, lammaffaa kan duraanii waliin modification irratti keettee yookaan fooyyessite, sadaffaan haara'umtaa jechuudha. Tokkoffaa old idea jennu here is individual copy existing business idea from someone. Business idea duraan jiru san copy gootee fayyadamte old idea jennaan. Old with modification kan jennuun immoo in this case the person accept an old idea from person and then modify in some way to fit a potential customer demand. Maal jechuudha? Business idea duraan jiru fudhattee modify gootee akka customerni yookaan immoo fayyadamoonni koo narraa fudhatti gatii ani itti baase deebisee argachuu danda'a jettee akka ati amantuu fooyyessitee yoo gabaatti dhiyeessite old idea with modification jenna. New idea jechuun immoo is involved in innovation of something. Wanna haaraa kalaqxee akka chapterii tokko ilaaluudhaaf wanna haaraa kalaqxee saniif idea keettee yookaan akka biizinasiitti yoo seente kalaqasanii maal jenna idea. Namni kana dura kan yaalle kan itti fayyadamaa hin jirre jechuudha. Modification homaa hin barbaadu. Keetuma akka ta'e jechuudha. This called is new idea. So three types of business ideas. The first one is old, second one is old with modification, third one is new idea. Don't forget. First old with modification, third new idea. Jaran sadan tanan dagatina. Business idea gara sadiitti qoodama. Tokkoffaan old, lammaffaan modification old sanii, sadaffaan immoo isa haarawaa jechuudha. So business idea identification akkamitti karaa qabaa jechuudha. An business idea egaa argine jedha sadawwan sana egaa argine business idea identification dhufu. Areef identification of opportunity ilaalle ammamoo business idea identification kan jennu maal jechuudha kan ilaalluuf deemna jechuudha. Tokko all business idea are not equal words. Business idea hunda harkaan qabdu gatii wal fakkaataan qabdu jedha. So methods of generating business. Akkamitti business idea san generate goona yookaan uumuu dandeenya. Isaafinna gaafii jedhu kaasuu dandeettanii amman ilaalaa jechuudha. Tokkoffaa earn. So how do you get this business idea or how do you generate this business idea? One, from successful business owner. Namoonni business ownerii ofii qabdu yookaan hojii ofii uumattee hojjetturraa modify katee isa fudhattee hojjettaa jechuudha. Lammaffaa draw from experience of other people jedha.
experience ati qabdu yookaan immoo experience other ilaaltee hojii galta. Sadaffaan survey local business area. Local business keessatti yookaan immoo naannoo keessanitti hojii hojjetamaa jirtu jaallatanii kan addaan identify gochuun jechuudha. Sadaffaa scanning environment. Environment jirtu maalidha? Rakkoon jirtu maali? Rakkoo kana fakkeenyaaf akka fakkeenyatti kennaasitti method of business generation idea jedhee yookaan it may be useful to think business idea by considering all resource and institution in your area. For example, natural resource, characteristics, and the skill of people in the local community, imports, substitution, waste product, publication. Tokko natural resource qabeenya uumamaa. Lammaffaa characteristics fi skill uummataa laaluu qabda. Sadaffaa import substitution. Meeshaalee alaa galtu substitute godhuudhaaf yaalta. Sadaffaa waste product. Kan qoshashaa akkamitti ofirraa baafachuu dandeenya kan jedhus laaluu dandeetta. Sadaffaa immoo publication jedha. Publication jechuun wanna maxxanfamuu yookaan maxxansuu sanii ilaallaa jechuudha. Trade fairs and exhibitionii garaagara. Exhibitiinoota garaagara bira deemtee hojii jirtu maali jedhee entrepreneuroonni garaagara exhibitionii adeemsistuuf isaan ilaalta jechuudha. So how do you think jedhuudhaaf karaa akkuma ilaalle business idea generate godhu tokko from the assumption tokko learn from success owner business. Second, from your experience, draw from your experience or from others. Sadaffaan survey your local business for scanning your environment. So jara tanaaf rangoonaan you get some business idea jedha kitaabichi. And method of generating jara tana osoo fakkaatu maal ilaaluu qaba? Environment ilaala. Maal ilaala yoo jettani tokkoffaa natural resource keessa ilaala. Lammaffaa waste product keessa ilaala. Import substitution maal godhuudhaaf kophee alaa galtu asitti akkam oomishuu danda'a kan jedhu ilaaluu dandeessaa jechuudha. Publication maxxanfamuuwwan garaagara ilaaluudhaan yookaan business ideaawwan garaagara baatu dubbisuudhaan. Afuraffaan trade fairs and exhibitiinoonni garaagara baati jara san ilaaluudhaan. So method of generating business idea kan jedhu shanaffaan immoo maal ta'a? Akka shanaffaatti brainstorming namoota walii gaaffii wal gaafachuu kan brainstorm gochuudha. Torbaffaan part 7 focus on group is a group of individual providing information or structure format which is lead to moderate. It is characterized by an open and deep discussion rather than simply asking question to solicit student response. Jarawwan tun faayidaa guddaa qabdi. We are going to see focus brainstorm gochuu qabda. Lammaffaan focus on groupoota waliin discuss gochuudhaan deemuu qabda jechuudha. So these are main things. Method for generating business idea kan jedhudha. Saddeettaffaan problem inventor analysis kan jedhu sanis ilaaluu qabda. Problem inventor analysis maal jechuudha? It is similar to focus groupoota focus group jirtu saniin wal fakkaataa ta'e this is different rather than generating new ideas themselves. Commercial they provide with a list of problem in general product category. Consumer provides yookaan problem inventor analysis kan jennu kun consumer keetitu problem yookaan fayyadamtoonni keetitu carraa san si'umuu jechuudha. New idea miti. Idea ati qabdu osoo hin taane customer keetirraa kafuutu problem inventor analysis jennee waamuu dandeenya jechuudha. Saddeettaffaan business idea scanning. Business idea screening business idea screening kan jennu akkamitti ilaalla? Business idea screening maali kan jedhu ilaalla. Business idea screening jechuun is a process of spot good idea and eliminate poor yookaan idea gaarii jettanii kaa'uun idea 5 6 dhufuu danda'a. San keessa filtanii yoo keessan you are going to screen them jechuudha. Idea 5 qabdurraa tokko filter gooti kan calaltee yoo baaste this is screening jenna. So to screen business idea generation the three approach jira. Akkamitti business idea kee screen godhaa ka'uudhaaf tokko macro kan jennu tokko. Macro is aimed to screen idea to 10. Idea qabdu agar 10 jechuun list gochuudhaan as keessa screen gochuun Gaaffiiwwan kaa'atuun jirti kitaaba irra ilaaluuf deema. Lammaffaa micro screening ka'e. Micro screening idea aga 3 qofa kan ilaaluu dandeettu. You have only 3 screening ideas that you have before. So most criterion
solve gochuudhaaf microon tokkoffaan solvent demanding, availability of raw material, availability of personal skill, availability of financial resource kan jara afran tana ilaaltanii screen godhu. Main thing in gaafiin baay'ee irra dhufu maalidha? How methods of screening business ideas in jedhu. Tokkoffaan macroodha, lammaffaan microodha. Akkuma argite aga 10 list godhuu dandeessa screen yoo gootu. Lammaffaan screen gochuun akkuma dagatiin akkuma reefu jedhan gaarii fudhattanii badhaadhisu jechuudha. Aga 10 list godhuu dandeessa macro irratti, micro irratti aga 3 qofa jechuudha. So scoring the ability of business idea. Gati fakkeenyaadhaaf kan maal ilaallaa? Scoring kennuu qabna. Gatii raankii yookaan immoo raankii isaaniif kennuu qabna. Akkamitti kennaadha? Fakkeenyaaf hojii 3 qabna. Hojiin tokkoffaa hojii lukkuu hojjetu, lammaffaa aannan oomishuu, sadaffaa kophee oomishuudha. Jara tanaan keessa piroofitii isaanii baaftanii akkasumatti immoo miidhaa isaanii baaftanii feelarii isinitti fiduu danda'u. Sadaffaa immoo kaastamarii isin fudhatu kan gabaa akkamitti argachuu danda'a kan jedhu isaan baaftanii iskoorii kennitanii 10 irraa yookaan 5 irraa kennitanii isa guddaa argatee fudhachuu jechuudha. Iskoorii jechuun filtarii yookaan akkaataa caleellistanii saniin iskooriidha yookaan raankii isaaniif kennuudhaan yoo caleellistanii yookaan calallii isaanii yoo keettanii this is scoring. Score jechuun gatii kennu yookaan gatii isaaniif madaalu kennu jechuudha. So concept of business planning maalidha? Business planning maalidha? Business planning is the first and the most crucial step for starting business. Yeah. Planning, business planning case planning tokkoffaadha. Planning maal jechuudha? Is the first and the most crucial step for starting. Planning qabaatan malee biizinasii eegaluu hin dandeettani. Planning sun immoo hojii tokkoffaa yookaan isa dura dhufuudha. Careful charter and meticulously designed business plan can convert a simple idea or innovation into successful business venture yookaan enterprise jedha. Amma business plaanii gaarii qabaatanii hojii yaaddaniif gahee guddaa yookaan isiniif taphataa jechuudha. Kun consulting isaa tanuma. Business idea kan business plan is road map of starting running business. Akkuma reefu jennu hojii tokko eegaluudhaaf hojii sana adeemsisuudhaaf business plan isin barbaachisa. Sun immoo road mapidha jechuudha. Well crafted business plan identifies opportunities, can external, internal environment to assess the feasibility of business and allocates resource in the best way, which finally leads to successful plan. Kuma isinitti eeruudhaaf yaalu plaanii qabaata. Plaanii sunis kan goote processiiwwan gubbaarraa tarreessanii kan dhufte taanaan you are successful. This means it provide information to all concerned people like venture capitalists, other financial investor, employee. Kun information nama hunduudhaaf waan dandeessuuf business plaanii qabaachuu qabda. Liqii argachuudhaaf hojii san namoota qaxaraniif qacaruudhaaf deemtaniif dhiyeessitanii jarri ilaaltee si walii hojjetuudhaaf deemti. Waan ta'eedhaaf business planning is the best thing you have. It provide information about various functional requirements, marketing, finance, human resource and running a amlan. Information kun maal si kenna? Tokkoffaa marketing maaliif fakkaata? Lammaffaan financially sin akkam operate goota? Sadaffaan resource namaa akkamitti argatta jedhuuf gahee guddaa taphata. Yookaan you must have business plan to do something. Object of business plan are two. Tokkoffaan give direction to vision of formulated enterprise. Lammaffaan objectively evaluate the prospect business. Sadaffaan monitor the progress after implementing plan. Afraffaan pursued other to join a business state. Shanaffaan seek loan from financial institution. Visualize the concept in terms of market, viability, organization, and of operational and financial feasibility. So, jarituun asitti akka toppiin jedhu objective of business planning maalidha? Tokkoffaan akkuma karee isinitti eeruudhaaf yaaddeessu hundu sababa isaati. Tokkoffaan loonii argachuu, liqii argachuudhaaf, hojii keessan adeemsisuudhaaf, nama qacaruudhaaf, organizationii sana raan gochuudhaaf yookaan adeemsisuudhaaf jarri hundu kasiin barbaachisu you have to have business plan jedha. Faayidaa business plaanii akkuma isinii eeruuf yaallee sana jechuudha. Jarri kunis sanuma jechuudha. So, guide entrepreneur actual implementation kun
baay'ee miti. Main pointiin developing a business planning process jedhu kan baay'ee barbaachisaadha. So we come to next part. Please subscribe, like, share godhaa. Hin dagatinaa. Namoota bira nu gahaa. Har'a xiqqoo daddafuudhaaf yaalleerraa. I think we are too late to do these things because this semester are going to be keys soon. So we have do a lot of things to do better. We can't do that before. So we are going to do things as we can faster than that's better to do. Hojii keenya karaa gaariitiin isin bira gahuudhaaf yaalaa turre garuu akkuma dhagaa jirru ijoolleen baay'ees taatanii yuunivarsiitonni garaagaraa irraa simistarii kun golabamuudhaaf deema. So kanaaf immoo nu ariitiidhaanis taatu akka riikaappiitti isin fayyadaaf fignillee taatu isin bira dhaqqabuudhaan gaara. Hin dagatinaa subscribe like godhaa. Har'aaf asirra nu gahaa. Chapter 2 part boru isin deebina. Hin dagatinaa. Hayyee like subscribe godhaa.